Daawwattoota keenya akkam jirtu? Kun qophii malkaa aartiiti. Qophiin malkaa aartii jalqabee jira. Qophii kanaan hojiiwwan aartii Biiroo Aadaa fi Turizimii Oromiyaa xiyyeeffannaa marii keenya ta'a. Hamma dhuma sagantaa keenyatti akka nu faana turtan gamanumaan isin affeera. Keessummaa qabnaa. Keessummaan keenya obbo Kabbada Deesisaa, hoogganaa Biiroo Aadaa fi Turizimii Oromiyaati. Anaa dhufu baga nagaan dhufte qabbe. Nagaan nu eegden. Mariin keenya hojiiwwan Biiroo Aadaa fi Turizimii Oromiyaa keessattuu afaan aadaa aartii irratti hojjetaman irratti hubannoo hawaasaa gabbisuudhaafis kan xiyyeeffatu waan ta'eef kanuma irratti kan fulleeffatu. Egaa marii keenya kan eegallu mee hojiiwwan gurguddoo Biiroon Aadaa fi Turizimii Oromiyaadha qajeelfamaan itti kennaman mee isa gabaabsinee haa ilaallu. Tole, galatoomaa isinis carraa aartiin Oromoo, afaan Oromoo hojiin achirratti hojjetamu maali jettanii gara miidiyaatti akkasitti baasuudhaan malkaa aartii jettanii qopheessuu keessaniif carraa nu kennuudhaaf ulfaadhaa jechuun barbaada. Biiroon Aadaa fi Turizimii Oromiyaa akkuma biiroolee kaanii labsiidhaan kan hundaa'e. Biiroo kana jalatti giddugalli aadaa Oromooillee hin jira akka seektara tokkootti. Seektara bal'aa kanatu jira jechuudha. Hojiiwwan Biiroo Aadaa fi Turizimii Oromiyaatiif kennaman akka waliigalaatti yoo ilaallu hojii gurguddoo lama gama aadaatiin afaanis aartis dabalatee jechuudha. Gama biraatiin gama turizimii irratti hojii hojjetamuudha. Isaan kana walitti qabnee yoo ilaallu hojiiwwan hojjetaman hojii qorannooti, misoomsuudha, babal'isuudha. Keessattuu afaan Oromoo, seenaa, aartii Oromoo qorachuu, qaama qorataniif haala mijeessuu, akka qoratamu taasisuu, babal'isuu, misoomsuu, kan qorataman immoo sirna barnootaa keessa akka galan gochuu kan jedhu kan qabu. Hojiiwwan kun bal'inaan aadaadhaafis afaanifis aartiidhaafis hunda isaaniitiif iyyuu hojii ijoodha jechuudha biiroo keenyaaf. Afaan irrattis qorannoon hin gaggeeffama, aadaa irrattis, duudhaalee aadaa irrattis akkuma kana jechuudha. Kan biraa afaan Oromoo standardaayiz gochuu yookiin immoo waaltineessuudha. Aksentii achi keessa jiran yookiin loqoda jiran garaagarummaan akka godinatti yookiin immoo akkuma kutaalee loqodaa warri linguistiksii qoodan sanatti akka walirraa faffagaatee namni wal hubachuu hin dandeenyeef sadarkaa ammaa kanatti illee rakkoo ta'uu baateeyyuu jechoon haaraan yoo teekinooloojii faana wanti haara wal qabatee dhufu hin jira, isa irratti standardaayiz gochuun yookiin waaltineessuun hin jira. Kanaaf qorannoolee adda addaa gaggeessuun hin jira, hojjetamaa kan ture kanuma. Aadaa irrattis bifuma wal fakkaatu jechuudha. Aadaaleen Oromoodhaa qoratamanii duudhaan achi keessa jiru uummanni akka beeku, akka misoomu gochuu, akka babal'atu gochuu, tokko tokkoon isaanii akka jiranitti jiru, tokko tokkoon isaanii dadhabanii jiru, laafanii jiru, dagatamanii jiru, akka hin dagatamneef sana qorachuu, uummatatti baasuu, uummanni akka ittiin jiraatu, qaama jiruuf jireenya isaatii akka godhatu hojjechuudha. Inni biraa dhaabbilee barnootaa keessatti, sirna barnootaa keessatti akka qoratamu, akka baratamu, akka beekamu gochuudha. Kanneen kaan ogummaadhaan deeggaruudha. Keessattuu dhaabbilee adda addaatu jira. Egaa akka gama aadaatti waan xiyyeeffannuuf kana qofa kaasaa, gama turizimiitiinis akkasuma dhaabbilee deeggaruun, deeggarsa ogummaa kennuun ni jiraata. Gama dhaabbilee aadaatiin, dhaabbilee aartiitiinis akkasuma deeggarsa ogummaa gochuu, haala mijeessuu, wantoota kana fakkaatan gochuudhaan hojiiwwan aartii keessatti gumaacha gochuu danda'an hojjechuudha jechuudha akka aangootti kan kennameefi. Dabalataanis leenjiiwwan adda addaa kennuu, dhimmoota ogummaadhaan wal qabatan irratti keessumaa deeggarsa gochuudha. Hawwisoowwan adda addaa gurmeessuu, kanneen kana fakkaatan akka biirootti aangoon gama aadaa fi aartiin biiroo keenyaaf kenname. Barreeffamoonni adda addaa keessattuu dhaabbilee irratti barreeffamni gaafa barreeffamaa kan waan isaa eeggate, kan ulaagaa isaa eeggatee fi kan seera afaanii, seer lugaa afaanii hordofee akka ta'uuf
akka hojjetu aangoon kun kennameefii jira jechuudha. Kuni labsiidhaan kan kenname, labsii biiroon sun ittiin hundaa'een kan kenname. Hojiiwwan kana iddoo lamatti qoonnee gama biirootti kan hojjetamu jira, gama giddugala aadaa Oromootiin kan hojjetamu jira. Akkasitti kan hojjetamudha jechuudha. Hojii bal'aatu hojii yoo wanni lakkoofni gara hojiiwwan gurguddoo 27 ta'an kan jiru gama aadaatiinis gama turizimiitiinis jechuudha. Kanaan dabalataan qajeelfamoota garaagaraatu jira, hojimaata garaagaraatu jira. Kana jechuudha akka waliigalaatti biiroon keenya kan hojjetu. Biiroon aadaa fi turizimii Oromiyaadha. Afaan, aadaa, seenaa, duudhaa, aartii uummata Oromoo guddisuudhaaf, jajjabeessuudhaaf kan hundeeffame akka ta'e qajeelfamaanis haalli ittiin kaasaa jirtu jira. Hundaa ol humna guddaa aartiin qabu mee maali achi keessa? Humni aartiin qabu wantoota qorannoo barreessuu akkas jennu kana hunda caalayyuu humna guddaadha qaba. Motora guddaadha waa hundaafiyyuu. Waa'ee seenaa tokko barreessanii, kitaaba maxxansanii, kitaaba miliyoona maxxansanii, raabsanii, uummata biraan ga'anii akka dubbisu gochuu caala hojii aartii tokkoon waa jijjiiruun ni danda'ama. Guyyaa tokkotti yeroo gabaabaa keessatti, torbanoota keessatti nama hunda bira ga'anii waa ilaalchaa ta'uu waan barbaadamu gara barbaadanitti yaada uummataa kana geessuun ni danda'ama hojii aartiitiin. Hojiin aartii tokko qofa miti egaa hojii aartii gosa garaagaraatu jira. Meeqa miidiyaadhaan dubbachuurra, meeqa barreessuurra, kitaaba hedduu barreessuurra sun akkuma jirutti ta'e jechuu kooti. Humni aartii dafee deemuu, dafee gurra namaa seenu, dafee uummata ofitti hawwachuu qaba waan ta'eef humni aartiidhaa waan xiqqaa miti. Kana seenaa Oromoo keessattis keessattuu seenaa siyaasa Oromoo keessatti waan baay'ee kaasuun ni danda'ama. Wantoota hayyoonni baay'ee dubbatan, baay'ee irratti barreessan yeroo tokkotti nama tokko hunda biraan ga'uun ni danda'amu. Kaan sanaaf kaan hundiyyuu baratee waan afaan ittiin barreeffame dubbisee kitaaba irratti barreeffame bira ga'ee hubatee akkasitti deemuu qaba. Aartiin garuu afaan nama hundaati. Afaan isa baratees, afaan hayyuus, afaan isa hin barannees, afaan daldaalaas, afaan barataas, afaan barsiisas, afaan horsiisee bulaas, kan qotee bulaas hundaafiyyuu dubbifamuu waan danda'uuf, dhaga'amuu waan danda'uuf aartiin akka salphaatti gurra namaa keessa seenee yaada namaa hawatee hawaasa tokko qajeelchuu ni danda'a. Akkasumas gara barbaadametti oofuu ni danda'a jechuudha. Gara kanaaf humni aartiidhaa waan xiqqaa miti. Waan gabaabaa dhiyoodhuma kana yoo yaadachuu barbaachise waggoota 100 fi isaa oliif waa'ee waraana Adawaa yaadan. Waraana Adawaa keessatti akkuma jirutti uummata Oromoo kana kan waraanee injifate faranjii qawwee hidhatee taankiidhaan lole eeboo fi gaachanaan kan injifate jeneraalota bebbeekamoo gurguddoon gara 11-12 ta'an keessaa gara 9 kan ta'an jeneraalota Oromooti. Jeneraalota Oromoo ta'uu isaanii qofa miti warrumti Oromoo hin taanes kan isaan duulchisan Oromoota. Fakkeenyaaf Minilik yoo fudhan kan inni duulchise kan keessumattuu warra mootii taananii deeman jedhaman gara loltuu 25,000 kan inni duulchise Oromoota. Naannoo Ada'aa kanarraa naannoo Amboo, Gudar, Dabarat, Jalduu kana qabatee naannoo kanaa duulchise lola sana Oromootu injifate akkuma waliigalaatti. Amma dhiyoo kanaatti garuu Oromoon kan kooti gootummaan sana anatu ittiin lolee injifate kan jedhu kana baay'ee akka waan dirqamee dhaqee ergameetti kan ilaalaa ture. Amma dhiyoo kanaatti akka waan injifannoo saba biraa ta'e injifannoo guddaa addunyaan dinqisiifatte kan nama biraa godhamee ilaalamaa ture. Waltajjii guyyaa tokkotti Haacaaluu Hundeessaa walliseen namni maaltu ture jechuu eegale jechuudha. Kitaabni baay'een barreeffameera garuu yoo akkasittis injifannoo Oromootis jedhamu haa baatu malee fardeen Oromoodhaa gaarreen Adawaa irratti otoo jiraachuu baatanii lolla Adawaa sun milkaa'u jedhanii faranjoonni barreessaniiru. Maqaa namaas kaasanii barreessaniiru baay'ee akka Hayilamaariyaam Gaarii akka jeneraalota akka Garasuu Dukii isaan kun Habte Goorgis Dinagdee isaan kun baay'een isaanii maqaadhaan hin beekamu garuu maal akka hojjetanii fi maal akka gochaa turan hin beekaman jechuudha.
Baalchaa Saafoo fa'aa maal akka hojjetan, Gabayyoo Gurmoo fa'aa maal akka hojjetan beekamu jechuudha Oromoo biratti. Oromoota ta'uu isaanii aga ta'e yoo beekames gaafuma tokko waltajjii guyyaa tokkootiin Haacaaluun abbaa biyya kanaati kan injifate abbaa lolaa du'aati abbaa injifannooti jedhee dubbachuunsaa jedhee weellisuunsaa uummata hunda bira ga'ee jechuudha. Maalummaa Oromoo qorachuutti gaafachuutti deebi'e jechuudha. Hayyuu nu deebi'ee maal dubbiin kun kan jedhu amma ishuu miti jechuudha akka waan dhokataa wayii miti jechuudha. Aartiin amma kanaatti humna qaba jechuudha. Namni baay'een politikanyaan baay'een abbaan namni seenaa barreessu baay'een otoo hin barreessin afaniitii miti. Inni sun agam aartiin humna akka qabu agam akka baay'ee deemuu danda'u agam akka sammuu namaa keessatti yeroo tokko waa uumuu danda'u humni inerjiin aartii keessa jiru agam akka guddaa ta'e gaara fedhe diigsisuu ijaarsisuu kan danda'u ta'uu isaati. Kun gama seenaa siyaasatiin ta'uu danda'a. Gama dinagdeetiinis akkasuma jechuudha. Gama hundaanuu gama hawaasummaatiin namatti amilee kan godhus amilees kan nama buusu aartiin amala isaatiin rakkoo agarsiisee abdiis namaa kenna. Rakkoo qofa miti. Karaa rakkoo sana keessatti ba'anis akeekuu hin danda'u. Fuuldurattis tilmaamuu hin danda'u yookiin fuulduratti akeekuu hin danda'u. Sirbootuma afaan Oromoo keessatti beekaman keessaa kan akka Dr. Kabajaalii Birraa waan isaan jechaa turan hin beekna manni abbaa gadaa eessaa dhaqeen galmasaa jajjabeessaa jedhanii gamatti ilaalanii gaafa manni abbaa gadaa fi sirni gadaa diigamee jirutti sirna gadaa maqaa kaasuun hin danda'amnetti gamatti ilaalanii galma abbaa gadaa kee kan jechuudha sirna gadaa ka deebi'ee ka'u akee kan jechuudha waa'ee barnootaa gaafa sirban gamatti ilaalanii uummanni Oromoo barachuu qaba jedhanii gamatti akeekanii warra sirban warra uummata dammaqsan warra poolitikaa oofu caala sirbi tokkichi agam akka hawaasa jijjiiru isaanuma kana fakkeenya fudhannee humna guddaa akka qabu humna guddaa aartiin qabu hubachuu hin dandeenye jechuudha. Haa ta'uuti aartiin yoo seeraan sirnaan sirriitti bilchinaan yoo qajeelfamuu baate akkuma humna waa jijjiiruu guddaa qabu hidhee nama teessisuu immoo hin danda'a. Hidhee nama teessisuu hin danda'a. Kun addunyaa keessattis hin jira. Qabsoo garbummaa biyyoota garaagaraa keessatti biyyoota Ameerikaa keessatti gurraachonni hacuuccaan irra gahee aartiin gahee guddaa qaba. Sirna apartaayidii fonqolchuu keessatti aartiin gahee guddaa qaba. Yoo gamatti garuu aartiin rakkoo sana ibsee gamatti yoo agarsiisuu baate waa akeekuu yoo baate uummata hidhee teessisuu hin danda'a. Garuu hojiin aartii inni guddaan isaa uummata qajeelchuutti uummata siyaasa qajeelchuu keessatti seenaa sirreessuu keessatti nama dammaqsuu keessatti gara tokkotti uummata sheep gochuu keessatti ilaalcha bocuu irratti bakka guddaa qaba. Dorgomaa hin qabu jechuun hin danda'amu. Aartiin waa hunda aartiin jaalala aartiin seenaadha aartiin misoomaa aartiin nageenya leellisaa haala jiruuf jireenya hawaasatillee haalli inni itti agarsiisu jira. Hiyyummaa keessaas baasuudhaafis gumaacha olaanaa qaba. Humna guddaa aartiin qabu kanatti mee hangam tokko itti fayyadamne? Egaa uummanni aartii hin qabne uumaan qabu jechuun hin danda'amu. Aartiin baay'ee waa hundaafuu bu'uura hawaasummaafis dinagdeefis siyaasafis seenaafis waan bu'uurati. Aartiin keenya rakkoo uummataa uummanni keenya keessa ture irratti xiyyeeffatee ture baay'een isaa keessattuu hacuuccaa sirnoota darbaniin ture irratti xiyyeeffatee ture waan ta'eef isa kana keessatti gumaacha guddaa godheera jedheetanii fudhadha. Keessattuu diddaa irratti ka'umsa irraa kaasanii artistoonni buleeyyiin har'a lubbuun jiranii fi hin jirre kan isaan sagalee isaanii dhageessan barreeffamaanis haa ta'u asoosamaanis waan hojjetame hundiyyuu aartii keessaa bahe jechuun hin dandeenya. Humna guddaa ta'eefiti kan bahe gaafuma jalqabaa qabsoon keessawuu karaa gurmaa'een eegalamuu kaasee tiyaatira diraamaan amma akka barbaachisaa ta'e hubataniiti namoonni akka Dr. Hayilee Fidaafaa tiyaatira kan barreessutti seenan gaafa afaan Oromoo jalqaba qubee isaa namni iyyuu hin beekin tokko seerluga afaan Oromoo barreessanii taansanii diraamaa fi tiyaatira kan isaan barreessan aartiin hagam akka humna qabu waan beekaniif jechuudha. Isaan nama siyaasati nama aartiin turre
diraamaa fi tiyaatirri maal ergaa maalii akka dabarsuu danda'u aartiin maal akka ta'e galeeraaf jechuudha. Sana duras namoonni hojii aartii hojjechaa turan rakkoo uummata Oromoo yeroo sana kaasee jiru xiinxalanii hubatanii karaa kanaatiin jijjiiruudhaaf akka taankitti abdatanii ittiin deemaa turanii afran qalloon hojiin isaan hojjetan namoonni achi keessaa ba'an kan har'a lubbuun jiranis kan hin jirres rakkoo gaaf sana jiru hubatanii dhaloonni itti aanus akkasumatti isaan irraa fudhatee amma har'aa ga'e jechuudha. Amma Caaluufaa, amma Caalaa Bultumeefaa, amma Jaamboofaa, amma warra kaanii, amma Galaanaafaa ga'ee jechuudha akkasumatti dhufe. Rakkoo gaafa sana jiru adda baasanii hubatanii dhaloota har'aatiin ga'anii injifannoodhaanis ga'an jechuudha uummata kana karaatti agarsiisaa. Qaraa rakkoo uummataa baasaa rakkoo sanaaf immoo furmaanni maali jedhanii warreen buleeyyiin rakkoo uummata kanaa artistoonni hubatanii waa'ee tokkummaa faarsanii tokko yoo taate malee hacuuccaa kana jalaa bahuu hin dandeessu tokkoomii garaagarummaan qabaatiin lagaan amantaan jedhanii waa hunda akeekanii uummanni kun akka injifannoodhaaf ga'ee gochuu danda'aniiru. Kanaaf itti fayyadamneera jechuun hin danda'amu. Haa ta'uutii rakkoon Oromoon keessa jiru hacuuccaan gama tokkoon hacuuccaan sabummaa jiraachuu danda'a garuu rakkoon Oromoon keessa jiru kana qofa miti. Namni ilmi namaa kunis hacuuccaa gosa tokko keessa qofa miti kan jiraatu hacuuccaa garee wayiitiin irratti fe'amu akkuma jirutti ta'ee haalli jireenyaa jiruuf jireenyi isaa hacuuccaan seenaa hin jira seenaan jallatee hedduu jira waan sirraa'uu qabu hedduutu jira hiyyummaa keessa jira uummanni kuni ganaa hin baranne rakkoo hedduu rakkoo hawaasummaa rakkoo dinagdee hedduu keessa jira jechuudha. Isa kanarratti ceenirraa isa kanarratti uummata kana caalatti ol baafnee guddisuu irratti mul'isuu irratti ceenirraa kan jedhu irratti ganaa waan hojjetamuu qabu natti fakkaata waan guddaa waan hafu natti fakkaata. Egaa akkuma dura jedhe diddaa keessa hawaasa diddaa keessa turedha uummata diddaa keessa turedha aartiin keenyas akkasuma diddaa keessa ture jechuudha. Rezistaansi irratti xiyyeeffata baay'eensa sirboonni afaan Oromoo barreeffamoonni aartiiwwan kan jiran baay'een isaanii diddaa kanarratti kan xiyyeeffatee ture waggoota 100 hedduma qabsoon Oromoos karaa gurmaa'een itti fufee diddaa irratti hacuuccaa sana saaxiluu fi falasaa dhawuu irratti kan xiyyeeffatee ture. Baay'ee hin baane amma baay'ee baanee addunyaa guddate keessatti biyyoota baay'ee guddatan keessatti aartiidha kan dura deemee uummata kakaase. Waraannuu qawwee qabatee artistiitu dhaqee dammaqsa jechuudha. Artistiin fuuldura uummataati kan jiru fuuldura waa hundaati kan jiru akkasitti deemnee raayii kan jedhu ganaa hojjetamuu waan qabu ganaa ilaalamuu waan qabu natti fakkaata. Uummata kana gurmeessanii jabeessanii ijaaranii deemuu keessatti artiin hojii guddaa hojjechuudha danda'a. Qabsoo hacuuccaa siyaasaa nurra ture ittiin ofirraa darbachuudhaaf karaa guddaa ta'eera meeshaa guddaa ta'eera sanarra darbee fuulduratti eessa gahuu qaba hawaasni kun akkamitti deemuu qaba kan jedhu irratti ganaa hojjechuu nu barbaachisa. Hojiiwwan gaggaariin hin jiru garuu isaan kana qindeessinee warraaqsa wayii waan nu barbaachisu natti fakkaata aartii Oromoo keessatti. Sadarkuma biyya keenyattu yoo ilaalle kan keenya caala iddoon fooyya'eetti arginu hin jira. Bifa barreeffamaatiin bifa weelluutiin haa ta'u bifa adda addaatiin kanarra geenyerraa jennee yoo ilaalle akka addunyaatti yoo ilaalle aartiin keenya daangaa ceeraa jennee yoo ilaalle rivoluushinii wayii yookiin warraaqsa wayii waan nu barbaachisu natti fakkaata. Qaamni adda addaa kanarratti gumaacha godhe aartiin keenya eessa ga'e jennee laaluu waan qabnu natti fakkaata. Eessa ga'e eessa ga'uutu irra ture aartiin sadarkaa uummata kanaa sadarkaa guddina uummata kanaa gituutti deemeera yoo jennu asoosamni barreeffamu sadarkaan isaa maal fakkaata jennee yoo ilaalle weelluun ba'an maal fakkaatu jennee yoo ilaalle ganaa deemu waan nu barbaachisu natti fakkaata. Guddina uummata kanaa faana tarkaanfataa deemu uummata kanaa faana tarkaanfachaa jira aartiin keenya kan jedhu ilaaluu nu barbaachisa jedhee naman. Biiroon Aadaa fi Turizimii Oromiyaadha hojiiwwan gurguddoo aartiin ogbarruu jira. Aartiin kanneen biroo kan fiilmiin jira diraamaan jira. Ogummaa guddaadha achi keessa kan jiru fakkii fi bobbocas dabalatee jechuudha. Isa kana egaa kallattii barbaadamu fiixaan baasuudhaaf professionaalii ogummaadhaan waan sun hoogganamuutu irra jiraata. Mee ogummaa aartii namoota achi keessa jiran mee akkamitti madaalamaa
Egaa ogummaa isaanii madaaluudhaaf ani ogeessonni akka jiran nan beeka. Ogummaa isaanii madaalee ogummaan isaanii xiqqaadha guddaadha jechuudhaaf yoo ta'uu baates haga humna naannoon keenya biiroon keenya qabutti hayyoota hin qabna ogeessota hin qabna jedhee namana. Namoonni buleeyyiin hin jiru kan hojiirra jiranis kan hojjechaa turanis hin jiru. Bara kana duratti gaafa aartiin bifa waltajjiitti dhiyaachuu eegaluu kaasee namoonni hojjechaa turan hin jiru. Ogummaadhaan namoonni achi keessa turan barnootanis namoonni achi keessa turan hin jiru. Ogummaan sadarkaa biiroo keenyatti kennamu qofti gahaadha kan jedhu amantaa hin qabnu. Sanaa ol deemuudha qaba. Haa ta'uuti namoonni muuxannoo yeroo dheeraa qaban namoonni aartii Oromoo kana keessatti gumaacha godhan bifa adda addaatiin hin jiru jechuudha. Waa hundi biiroo keenyatti eegalee biiroo keenyatti kan dhumu hin ta'u. Deeggarsa kan godhu biiroon keenya hojiiwwan aartii irratti hojjetaman keessaa inni guddaan qorannoodha. Qorannoo irratti dabalatee deeggarsa ogummaati kan kennuu dandeenyu. Hojii qindeessummaati jechuudha. Hojiin guddaan qorannoon akkuma jirutti ta'ee hojiin deeggarsa ogummaa akkuma jirutti ta'ee achumatti daayirektarris achuma jiraatee barreessanis achuma jiraatee weellitaanis achuma jiraatee bifa kanaanii mitiin beekama. Ogummaan bakka adda addaa jira jechuudha. Humna sana walitti qindeessuu fi deeggaruudha hojiin biiroo keenyaati. Humna achi jiru gahaadha jechuun yoo baadde kana qindeessuudhaaf haga tokko socho'uu kan danda'u karaa agarsiisu haala mijeessuudha hojiin guddaan biiroon hojjetu. Hayyoonni ogeessonni iddoo garaagaraa jiru. Iddoo garaagaraa jiru. Isa kana aartistii fi hawaasa aartii hunda faana ta'uudhaan akka hojiin aartii fuulduratti ba'uuf hojii qindeessummaa kan hojjetu humni hagi ta'e ni jira. Garuu kun gahaadha amantaa jedhu hin qabanis maaliif aartiin humti keenya iyyuu kichuudha jennee ilaaluu hin dandeenya. Aartiin Oromoodha baay'ee kan deemee miti. Kan faana yoo wal bira qabne fooyya'aa ta'uu danda'a garuu baay'ee kan deemee miti. Aartiin humti keenya iyyuu kana ijoolleedha. Kana keessatti aartii kana sadarkaa barbaadamutti ol guddisuudhaaf humni qabnu biiroo keenya qofa osoo hin ta'in akkuma uummataatti humni nuti qabnu ganaa fuulduratti cimuu kan qabu malee haa guutuudha. Kanaaf kanarratti ogummaa gahaatu jira kan jennu hin qabnu. Fuuldurattuu gana fuuldurattuu gahaa kan ta'u yeroo gabaabaa keessatti jiraata jedhee namanu. Humni qabnu garuu haga ta'e qindeessuudhaan haga ta'e haala mijeessuudhaan haga ta'e deeggarsa ogummaa gochuudhaan qorachuudhaan humni haga ta'e ni jira. Inni kun immoo iddoo garaagaraati waldaalee adda addaatu jira dhaabbilee adda addaatu jira isaan faana walitti dhufuudhaan cimsaa deemuun hin danda'ama yaada jedhuun qaba malee gahaa ta'uu hin danda'u. Tokko ogummaa namaa madaaluudhaaf rakkisaa yoo ta'es namoonni muuxannoo qabanii fi achi keessa turan hin jiru. Iddoo biraas hojii adda addaa irra kan turan hin jiru. Biiroon humti kunuu kan dhaabbatee hojii aadaa fi seenaa irratti aartii irratti hojjechuu kan eegale jijjiirama kana keessa gaa namni iddoo garaagaraati inni kaan yuunivarsiitii irraa addasii bahee dhufe baay'ee deemuu nu barbaachisa. Akka seenaa akka wantoota biraa bal'atee humni namaas hubannoon namaas dandeettiin namaas bifa sanaan bal'atee aga danda'amu gaheera jennee yoo ilaalle afaan guunnee dubbachuu hin dandeenyu baay'ee ka'umsa waan ta'u jira jechuudha dandeenya. Baay'ee gaariidha kanan kaasee fi madda ogummaati ogummaa afaanii ogummaan seenaa jira. Aartii irrattis wantoota qorataman piroofeeshinaalii ogeeyyoonni kana hojjetan jiru. Garuu immoo hubannoon hawaasa bira jiru siyaasni kan hoogganu ta'us akkuma jiruun wanti achi keessa jiru siyaasa qofa akka hin taane fi namoonni ogummaa hin qabne achi keessa kana gaggeessaa akka jiranitti yaada jiru hawaasa keessa jiru hubannoo akka argatuuf kanan kaasaa jiru. Leenjiidhaan barumsa dabalataan karaa biyya keessattis biyya alaatis ogeessota achi jiran sana cimsuudhaan waan uummanni keenya barbaadu waan hawaasni keenya barbaadu carraaqqii gaariin akka jiru ifatti kan mul'atudha. Gahumsa irratti fuula duras gahumsuu akka barbaachisu leenjisuu akka barbaachisu barsiisuu akka barbaachisu wanti naa kaastee jira. Egaa hubannoodhaaf akka ta'uudhaaf kanan kaase. Daawwattoota keenya daawwachaa kan jirtan qophii malkaa aartiiti. Marii aartii irratti kan mari'achaa kan jirru obbo Kabbada Deessisaa hoogganaa biiroo aadaa fi turizimii Oromiyaa waliin yeroo gaarii dabarsaatii kan jirru. Mariin keenyas ammas akka itti fufetti jira. Gara ammas aartuma keessaan baanu
Aartiin Oromoo abbaan qabu jedhama. Yeroo baay'ee aartistoonnis namoonni kanneen biroos hawaasa keessaa hin kaasu. Eenyudha abbaan isaa? Egaa akkuma jirutti aartiin abbaa hin qabu aartiin Oromoodha jennee kaasuudhaaf abbaan kun maal nama hojjetudha jennee ilaaluu barbaachisa natti fakkaata. Eenyutu maal hojjeta kan jedhu ilaaluudha barbaachisa natti fakkaata. Amma akka fakkeenyatti kan jedhanii fi biiroo aadaa fi turizimii Oromiyaa jedha. Biiroo aadaa turizimii fi aartii Oromiyaa hin jedhu. Amma akka fakkeenyatti kan Finfinnee amma akkas jedha. Aartiis of keessaa qaba. Moggaasni maqaa isaatiiyyuu akkas hin jedhu waan ta'eefi aartiin achirratti maxxanaa ta'eetiin mul'ataa kan jiru waan jedhu kaasu. Mee kana akkamitti araarsinee deemuu dandeenya? Maqeessu irratti egaa baay'ee jechuun ni danda'ama. Waan kun ka'anis quba nan qaba. Maqeessu irratti aadaa fi turizimii haa jedhamu malee achi keessatti aartiin akka jiru nutis damee tokko damee aadaa fi aartii jennee dhiyoo kana waan kana ilaalcha keessa galchuudhaan duraan damee turizimii damee aadaatu ture. Amma damee aadaa fi aartii jennee maqeeffama isaallee moggaasne irra daayirektoreetii hojii hojjetan afurtu jira biiroo keenya keessa. Isaan keessaa tokko industirii aartiiti. Giddugala aadaa Oromoottis akkasumatti iddoo hojiiwwan gurguddoon itti hojjetaman hojii aartii irratti daayirektoreetii garaagaraatu jira. Achi keessatti hojiin keenya parsantii 40 gadi hin taane jira jechuudha. Karoora keenya keessattis hojii keenya keessattis hin jira. Isa kanarratti akkaataan itti maqeeffamu maqaan biiroon itti waamamu meebii aartiin achi keessatti booldi ta'ee guddatee ol ba'ee mul'achuu dhiisuu isaa yoo ta'e malee hojii keessatti bakka kan hin qabne miti. Muuxannoodhuma addunyaarra jiruunis iddoo baay'eetti aadaadhuma jedhamee aartiin achi keessatti riitta'a. Inni kun maqeessuu irratti xiyyeeffannoo itti kennuu irratti hojjechuun maqeessuun akkuma jirutti ta'ee dubbii jalqaba irratti ka'e irratti deebi'uudhaaf sadarkaa biiroo aadaa fi turizimii Oromiyaatti maaltu hojjetama abbaadha kan jechisiisu maal kan jedhu ani akkan hubadhutti aadaa kana yookiin keessattuu immoo aartii abbaa tokkoof kennamee kan taa'amu kan ilaalamu hin ta'u qaama adda addaati abbaan haa ta'uuti sadarkaa deeggaruutti sadarkaa karoorsanii hojjechuutti sadarkaa qorachuutti sadarkaa aartistootaaf aartiin akka guddatuuf haala mijeessutti waannoon kun hojiin kun biiroo kanaan hojjetama jedhee labsiin bakka kennee jirutti abbaa hin qabu jedhanii dubbachuudhaaf nama dhiba. Akkuman dura jedhe hojii hunda achitti kan hojjetamu miti. Qaamni achi jiru deeggarsa ogummaatti kan kennu hin qorataa hawaasatti baasaa haala mijeessaa wantoota kanarra dhaabbannee yoo ilaalle qobaatti kanuma qofa aartii irratti hojjetamuu kan qabu kan jedhu hin qabu. Maaliif aartistoonni jiru abbaan guddaan jechuudha. Aartistoonni mataan isaanii abbaadha. Amma otoo haalli mijatee hin turre aartiin keenya kan bahe biiroon otoo hin turiin aartiin keenya kan eegale jechuudha. Bakka biiroon aartii Oromoo waan jedhamu turretti iyyuu aartistoonni turaniiru hojiin aartii tureera. Usman yoo Musaa fa'aa biiroon akkana mijateetii miti kan hojii eegalanii Alii Birraa fa'aa akkana mijateetii miti kan hojii eegalanii sadarkaa sanarra darbee biiroon yoo xiqqaate hojii aartii irratti inni hojjeta jedhamu tokko aangoon kennameef tokko hundaa'uun abbaa hin qabu jechisiisuudhaaf waan nama dandeessisu natti hin fakkaatu. Hin karoorsinaa, hin saganteessinaa aartii irratti bara kana hojiin akkanaa hojjetamuu qaba jennee karoorsinaa. Hawwisoon garaagaraa immoo hojii qabatamaa yoo ilaalle godinoota garaagaraa keessatti hawwisoon garaagaraa baandiin garaagaraa edda biiroon kun dhaabbatee caasaa godinarra magaalarra jiru faana ta'uudhaan hawwisoo garaagaraatu jiru. Namoonni baay'een ijoolleen amma bebbeekamoon achi keessaa ba'an leenjii achitti argatanii ba'anii achitti leenjifamanii achitti deeggarsi godhamee fi achitti qaxaramtoota turan baay'een isaanii qaxaramanii achitti hojjechaa turan jechuudha. Amma humna gabbifatanitti amma of danda'anitti artistoonni sana keessan dabarre artistoota muraasa keessumaa warra dargaggeeyyii keessaa
warri kaan kan duratti biheeraawwi tiyaatirii keessa turanii kan ba'an hin jiru iddoo adda addaati kan ba'an hin jiru garuu artistoonni baay'een isaanii kan amma jiran hawwisoowwan kana baandiiwwan godina kanatti caasaa aadaaf turizimii kana jalatti gurmaa'anii leenjii fudhachaa shaakalaa turan keessaa ba'an namoota baay'ee maqaa dha'uun hin danda'ama. Inni kun abbaa hin qabu waan nama jechisiisu natti hin fakkaatu kanaafin afaan guunnee lakka abbaa hin qabu jechuudhaaf rakkadha. Maaliifi aangootti kenname irratti hundaa'ee ammana socho'uu danda'uun gama tokkoon abbummaa agarsiisa jechuudha. Abbaan garuu akkuma jalqaba jedhe artistiin abbaadha. Abbaan qabeenyaa illee abbaadha. Abbaan qabeenyaa dhuunfan mataansaa artii Oromootiif abbaadha. Artistiin tokko waa hojii hojjechuu danda'a. Hojii artii wayii hojjetee waan ittiin maxxansiisu yoo hin argatin biiroon kanaa fi hojii artii hojjetamu hundumaaf iyyuu birrii kennee maxxansiisee akkas godhee nama leenjisee kan hunda gochuu hin danda'u. Fuulduratti hin ta'u kun fuuldurumattis waan ta'uu danda'u miti. Hojii guddaadha, industirii guddaadha. Agaartiin keenya sirriitti of danda'utti silaa aartiin humtiyyuu deebi'ee of bira darbee waan biraatiif ta'uu ture. Sadarkaa sana hin geenye waan ta'eef deeggarsa barbaada. Kana keessatti abbaan qabeenyaa mataansaa abbaadha jechuudha. Ispoonsara gochuu danda'uu qaba, jajjabeessuu danda'uu qaba. Dinagdeen keenya aartiidhaaf ka'umsa ta'uu danda'uudha qaba. Artistoonni akkasii, uummanni illee akkasii. Artistiin tokko albeema baasee namni yoo irraa hin bitin, namni yoo hin deeggarin, namni yoo konsartii qophaa'u irratti hin hirmaatin, deeggarsa adda addaan godhin, barreessan tokko kitaaba asoosamas haa ta'uu hojii aartii guddisu barreessee namni yoo irraa bitee hin dubbisin abbummaan hin jiru jechuudha gama uummataatiin illee. Kanaaf abbaan aartiidhaa baay'eedhama. Biiroon tokkichi fuulduratti aartii kana iddoo tokko biiroon kan gochuu danda'u akkuma biirottis tarsiimoo baasuudha. Poolisii adda addaa baasuudha. Haala mijeessuudha. Imaammata baasuudha. Deeggarsa tokko tokko gochuudha. Wantoota kanarra darbee waa hundayyuu kanaaf kan abbaan qabuun gara akka jalqabas kan kaaftan keessatti kan hojii siyaasatiin namni hojjetaa kan jedhu akkasii miti. Inni isaa sirriitti hubatamuudha qaba. Achi keessatti waan hojjetamu maali kan jedhus hubatamuudha qaba jechuudha. Achi keessatti hojiiwwan hojjetaman yookiin hojii piroodius gochuu miti, hojii daayireekti gochuu miti, hojii weellisuutii miti. Inni abbaa qaba waan ta'eef. Sanaaf baandiin hawwisoon garaagaraa ni jira. Sanan hojjeta. Leenjisuu keessatti hayyoonni hin jiru, ogeessonni hin jiru. Ogeessonni kanaaf jiran immoo sadarkaa akkuma jedhe sadarkaa biyyaatti hojjechaa warra turan waggaa 30 muuxannoo kan qaban hin jiru. Hojii aartii keessatti namni ogummaa isaatiin ala ba'ee ogummaa sana otoo hin qabaatiin deemuu jiranatti hin fakkaatu. Ogummaa barbaadas waan ta'eef inni kun humni isaa gahaa ta'uu dhiisuu danda'a. Kanaaf abbaan eenyu jedhanii gaafachuudhaaf eenyutu maal hojjechuu qabaa kan jedhu irratti yoo xiyyeeffatamee gaafatame malee waa hundiyyuu akka warshaa tokkootti biiroo aadaaf turizimiitti eegalee biiroo aadaaf turizimiitti xumuramuu hin danda'u. Garuu haala mijeessuu keessatti bakka hawwisoon jirutti tireeningii namni hin argatin meeshaa taphachuu bakka hin danda'initti jira jechuun hin danda'amu. Kanaa ol garuu deemuun hin danda'amu. Akkuma biiroo aadaaf turizimii Oromiyaatti kanaa ol deeggaruun haala aartiin keenya irra jirurraa kaafne yoo ta'e jechuudha. Naannoo biraa biyya biraa dhiibne naannoo keenya yoo ilaalle biyyi biraa guddatee aartiin ofuma isaatiif iyyuu madda galii industirii guddaadha aartiin. Industirii baay'ee guddaadha. Ofuma isaatiifuu dinagdee iyyuu kan sochootudha jechuudha. Artistoonni addunyaa kanarraa warri sossooreeyyiin artistoonni hin jiru. Sadarkaa biyya keenya irratti kana gaheera, sadarkaa uummata keenyatti kana gaheera yoo jenne hanqinni waan jiruuf kana ilaalcha keessa galchuudhaan deeggarsa addaa humna jajjabeessuu haala mijeessuun barbaachisaadha. Bifa kanarraa kaanee yoo abbaan qabu yoo jenne rakkoodha ta'a. Garuu hojii haala mijeessuu, tarsiimoo baasuu, poolisii baasuu, qorachuu, deeggarsa gochuu irratti biiroon jira. Biiroon abbaa tokko akkuma jedhe immoo qaamonni hawaasaa garaagaraa abbaan qabeenyaa, artistiin, uummanni isaan kun hundiyyuu abbaadha. Bakka kun kana keessaa tokko hanqatutti aartiin keenya fuulduratti deemuu hin danda'u jechuudha. Hojii maal hojjechuu otoo qabu maal otoo hojjetin hafe jennee yoo madaalli irra gaarii ta'a malee abbaan qabu fayyadamuun yookaan xiqqoo rakkisaadha ta'a. Maaliif leenjii adda addaatu kennamaa, deeggarsa adda addaatu kennamaa. Inni sun sadarkaa artistiin barbaaduu fi aartiin barbaadutti gaheeraa kan jedhu hin qabu anis baay'ee humna cimtuu barbaada.
rakkoo aartiin keenya fi aartistiin keenya keessa jirurraas ka'ameeti namni akkasitti kan kaasu naa gala namni waa hojjetee waan ittiin maxxansuu dhabee bakkaa bakkatti socho'ee jireenya isaa gaggeessaa hojii aartii hojjechuudhaaf gaafa rakkatu abbaan qabu aartiin kun kan jedhurraa ka'a kun immoo sadarkaadhuma guddina dinagdee keenyaa guddina aartii keenyati malee aartistiin silaa ofuma isaatiifuu kaaniif iyyuu madda galii ta'uu danda'uudha qaba. Albuma tokko maxxansee namni maxxansuu namni achi keessatti hojii keessatti gargaaru namni raabsuu isaafuu madda dinagdee ta'uu danda'u ture kun sadarkaa aartiidhaaf nuti qabnu hawaasuma keenya keessatti hagamtuu namni maxxansee hagamtuu bitee dhaggeeffataa hagamtuu bitee dubbisaa hagamtuu faayidaa aartii gosa gosaan roga jiran kana beekee akkasitti hubatee aartistootaaf deeggarsa godha jennee yoo ilaalle xiqqoo hojii guddaa kan nu barbaadu natti fakkaata. Yaa baay'ee gaariidha egaa quuqamarraa kan ka'e indastiriin aartiis Oromootis guddachuu qaburraa kan jedhudha namoota adda addaatirraa wanni kun kan ka'u garuu aartii irratti hanga qorannoon gaggeeffametti hanga leenjiin kennametti aartii irratti hanga karoorfametti akka abbaatitti biiroon aadaa fi turizimii akkasumas giddugala aadaa Oromoo waliin ta'uudhaan hojjetamaa akka jirutti akka mootummaatitti kan kaasaa jirtu. Dabalataan immoo aartistoonni keenya kan hojii muuziqaa irratti bobba'an, hogbarruu irratti bobba'anis akka abbaatitti fudhatanii irratti hojjechuu akka qabanidha. Dureeyyoonni keenyas industirii biraa hoteelaa fi turizimii irratti waan bu'aa gaarii buusaa jiru. Industirii aartii irrattis immoo ofis fayyadanii biyyas akka fayyadamanii gama kanaattis dhufanii qabeenya isaanii akka dhangaleessan akkas yoo ta'e aartiin kan hundaati guddina ariifachiisaa ta'e achi keessatti fiduun akka danda'amudha kan laalaa jirru. Kanaaf hamma barbaadamu ta'uu baatus leenjiidhaan karooraan bifa adda addaatiin aartiin keenya Oromoodhaa akka guddatu biiroo aadaa fi turizimii irraas deeggarsi kennamaa akka jirudha kan naa kaaste. Egaa baay'ina fedhii aartistoota keenyaa fi fedhii hawaasa keenyaa bira wal qabamee yoo ilaalamu immoo kanaaf ta'uu isaati kan laalle akka hubannootti garuu abbaa hin qabu waan nama jechisiisu akka hin jirre kaasnee jirra. Kan biraa gara hojiiwwan aartii keessaa amma akka fakkeenyatti muuziqaa yoo fudhanne kanaan dura kan ture irraa miti amma jijjiiramne jira. Naannoo sanarratti hundarrattuu akkasuma garuu namni tokko sagalee qabaatee qabaachuu baatee maallaqa qabaannan sirba wayii tokko baasee bifa kilipitiinis bifa addaatiin baasee hawaasa biraa haalli itti ga'u jira. Waan akkasii sanamee eenyutu to'ata? Inni kun gaaffii baay'ee murteessaadha. Gaaffii namni hundiyyuu nuti akka biirootti qaamni biraas akka isa laallatutti yaaduu qabudha. Namni tokko ka'eetuma sirba baasuu qofa miti ka'eetuma waa barreessaa kitaaba jedhamaa asoosama yookiin walaloodhaa yookiin waan biraati hin baasaa dhaabni jechuun mul'atu sirba baasee maxxansuu dandeenya maxxansee sirba kitaabas taanan akkasuma kitaaba maxxanfamee gurguramee atitti dhaabbadhu kun hin ta'u jechuudhaaf standardization akkasii kennuudhaaf hojiin bakka wayiitti hojjetamuu akka qabu gaduma dhiisii yoo ta'e namni dagannaa hamaa keessa galee yeroo tokko waan nama yaaddessu hin jira amma yeroo ijoollee turre mana barumsaa gaafan ture kitaaba asoosamaa tokkoon kitaaba asoosamaa 2-3 tokkoon dubbisa gaafan kutaa 8 naannawa kana jiru. Kitaabonni yeroo sanaan waggaa meeqa dura dubbise kan akka godaannisaa jedhaman kana faatu jiru barbaannee yuun argan dubbifnees irra deddeebi'anii dubbifna turre baay'ee dandeettiin achi keessatti calaqqisuus waan adda addaa hin jira. Amma kitaaba hedduutu barreeffama kitaaba baay'eetu jira nan bitadha yeroo tokko akkuma nama dhuunfaa tokkootti nan bitadha nan ilaala. Kan aartiin kan hogbarruutis asoosamaanis walkuunis akkuma muuziqaati. Akkuma muuziqaati kana kaasuudhumaaf yeroo tokko fixuun fiteet yookiin qubee isaa laaltee yookiin immoo akkaataa itti barreeffame laaltee yookiin irra deddeebii wayii ta'ee nama nuffisiisa jechuudha. Kun maalirraa ka'eeti qulqullinni jedhamu sun ganaa kan dhufnedha. Babal'achuun isaa kun nama gammachiisa. Kitaabuma afaan Oromootiin barreeffamee jiru muuziqaa Oromoodhaa weelluu Oromoodhaa bahee jiru argachuun tarkaanfii tokko guddina tokko
garuu immoo qulqullina sana faana deemaa jirraa jennee yoo gaafanne hin geenye. Dura hin jiru iyyuudha namni kana sirrii barreessitee kana sirrii sirbitee kana sagaleen kee fooyyee qabaa jedhe garuma kanatti iyyuu hin ceene wanni keenya baay'ee dhiphaadha ture. Amma garuu sadarkaa cal jedhamee gadhiifamuun waan deemu akkanaan deemuu qaba jedhee naman. Dhugaadhaa namni mirga qaba waa maxxansuudhaafis weellisuudhaafis mirga qaba namu haa ta'u qulqullina isaa sun deeggarsa barbaachisa. Amma kun ati hin taatu sagaleen kee hin ta'u waan ati barreessite hin ta'u jechuurra deeggaruudha barbaachisa. Standardization bakki itti ta'uu danda'u hin jira. Aangoodhaan biiroo keenyan akkasitti kennamuu fi baatu malee deeggarsi jedhame isa kana deeggarsa hin kenna biiroon deeggarsa ogummaan kenna kan jedhameef isa kana inni kun namni hundiyyuu karaa biirootiin deeggarsa dhufee gaafatee akkasiin deemaa jira yoo jenne nama fedheetu yookiin ispoonsara wayii gaafachuudhaaf yoo barbaade fidee deeggarsi bifa sanaan godhamaaf malee qindaawaa miti akkaataan deeggarsitti kennamu mataan isaati. Amma kiliipii tokko maxxansuudhaaf kitaaba tokko maxxansuudhaaf qajeelfamni achi mana hojii san keessa jiru hayyamamuudhaan. In jira qajeelfamni in jira akkaataa itti ilaalamu in jira ogeessonni in jiru ilaalu garuu sun hojmaata cimaa ta'e namnis biiroon naa ilaaluu qaba jedhee akkasitti gara kanatti dhufees immoo kan jalqaba jedhame sun waan akka Oromiyaatti hojjetamu kana hundayyuu ogeessa kanaaf gitu hunda bakka hundatti iyyuu arganne onni jechuudhaafis rakkoodha. Ammatti garuu kan jiru yoo laalle namni deeggarsa adda addaa argachuudhaaf waan kana naa ilaalaa jedhee yookiin immoo akkuma dhuunfaatti waan kana naa ilaalaa yaadatti naa kennaa jedhee kan gaafatu hin jira. Isaan ogeeyyoonni achi jiran haga dandeettii isaanitti koominti kan godhan yaada kan kennaniif hin jiraatu. Kaan immoo akkasumatti karuma isaatiin deemee kan maxxansu kan inni jedhu hin jira. Garuu ani ta'uu qaba jedhee kan hin amanu piroofeeshinii garaagaraarraas ogummaa garaagaraarraas kaanee yoo laallu kana kan gochuu danda'u waldaadha. Waldaa garaagaraati yookiin professional associations waldaalee ogummaati kana gochuu kan danda'an. Amma namni tokko kitaaba tokko barreessee waan akkanatti jijjiiru yoo jedhan gama seensor gochuuttis hin deemsisa jechuudha. Seensarshiippiin immoo yeroo darbii ture malee amma hin jiru. Amma itti gaafatamummaa guddaa kan qabu abbaadha. Akkasi. Amma weelluun kee kana qaba akkanatti fooyyessi wanni dhaa qofa otoo hin ta'in dandeettiidhuma yoo ta'e qabiyyeedhuma isaatu qabiyyeeyyuu miti. Dandeettii ogummaatiin ilaalamee waan kun gahaa miti dhiisi jechuunis xiqqoo nama dhaabbata mootummaa tokkoof akkasitti ta'uunis wanni daangessu waan ta'uuf ta'uu qaba jedhee kan hin amanu waldaaleen hin jiru. Kaayyoo waldaaleen itti hundeeffamaniifis tokko kana. Professional associationsdha. Eenyu artistiin gama fakkiitiinis faayin artii irratti faayin artiin kana keessatti artistiidha kan jedhamu ogummaa akkamii nama qabudha. Nama maal hojjeteedha. Nama uummanni namamee hordofuudha. Waan jedhan qabaachuutu irra jiraata. Iddoo hin qabu garuu hojiitti baay'ee kan hin eekamee miti. Weellus yoo ta'e akkasuma. Nama meeshaa muuziqaa taphatus muuziqeessas yoo ta'e akkasuma. Barreessaa walaloos yoo ta'e akkasuma. Waan kun gaadha hin ga'u artistiidha. Artistii miti kan jechuu danda'an hundaa olitti waldaalee kana. Waldaaleen kun dantaa fi mirgaa fi dirqama miseensota isaaniitiif dhaabbatu. Kanaafuu atin geessu kun dabalamuu qaba kun hir'achuu qaba sadarkaa artistii irra hin geenye yookiin wanti kee kana hin geetu jedhanii walitti dubbachuu danda'uudha qabu. Sanaan ga'uudha dirqama biiroo kan ta'uu qabu. Waldaalee kana cimsee ogummaadhaanis deeggaree leenjii argachuu qaban nama leenji'uu qabu keessaa leenjisee waldaan sun mataansaa ofiisaati karaa gavarnitti godhama ogummaawwan kaan keessattis in agarrama. Biyya Ameerikaa keessatti namni tokko looyariidha jedhamuudhaaf digirii barachuun qofti gahaa miti. Digirii seeraa qabaachuun waan tokko. Digirii seeraa adda qabaatee qormaata qoramee certified ta'eet American Bar Association kan jedhamu warri ogeeyyoonni seeraa waldaan qabu isatu ati looyariidha kan kaaftee ogeessa seeratti jedhee certified godha. Waldaan sun mootummaarraa bilisa waldaa ogeessotaati. Kaanis akkasuma fakkeenyumaaf hin kaasu. Isaantu akkas gara sanatti deemsisuutu nu barbaachisa jedheeti naman. Yoo kan qaamni mootummaa tokko kun gahaa miti keessaa baasii kun akkana fooyya'uu qaba ati hin geenye irra kan jedhu yoo ta'e komplikeeshinii seensarshiippiidhaan wal qabatu waan fiduuf waldaan ofiisaatiif itiksii artistii isaa dabalatee itiksii dabalatee yookiin naamusa dabalatee
qulqullina hojii isaa dabalatee deeggarsa godhamuuf illee dabalatee namni kun hojii akkanaa hojjeteerallee jechuu kan danda'u waldaa akkasiiti. Waldaan sun ijaaramuu malee iddoo tokkoon isaanii fooyyee qabu. Kaan garuu hanqina mataa isaanii waan qabaniif isaan sana jabeessuun isaan of danda'anii akka of biratti qulqullina aartii keenyatiif akka gumaachutti akka hojjetaniif deeggarsa addaa godhamuudha qaba. Waajjira biirootti hojjetan kennamee fi waldaadhaan ijaaramanii ni jiru. Sun garuu cimee sadarkaa kanaan geenye isatu cimuu qaba. Kana cinaatti garuu biiroon deeggaruu qaba, ogummaadhaan deeggaruu qaba, leenjii adda addaatiin deeggaruu qaba. Karaa kanaan gara standardizationitti fiduu yoo dandeenye malee kun hin ta'u jennee gara sensorshiipitti yoo galle rakkoo ta'a kan jedhuun qaba. Daawwattoota keenya daawwachaa kan jirtan qophii malkaa aartiiti. Malkaan aartiidha. Aartii irratti fuulleeffatu ammas mariin isaa akkuma itti fufatti jira. Egaa hordofiif to'annaa akkasumas hojii sadarkeessuu aartii irratti mari'achaa kan jirru. Mariin keenyan ammas hin xumuramne. Kennaa fi dandeettii addaa hawaasa keessa jiru baasuudhaaf dorgommiiwwan aartiidha murteessaadha. Fakkeenyaaf amma dorgommii akka daddaraaroo fudhachuu dandeenya. Akka biyyaalessaattis akkasuma ayilooliin adda addaa jira. Inni kun garuu laafadha. Maaliif laafee waan jedhu haa kaasnu. Dhugaadha waan kun baay'ee waan murteessaadha. Tokko gara istaandardiitti gara qulqullinaatti fiduudhaafis wantoonni fayyadan keessaa dorgommii adda addaati. Dorgommiin adda addaa sadarkaa adda addaatti jira. Akka Oromiyaattis anis kan beeku tokko torbee aadaa jedhamee hawwisoo keessaa namoota hojii aartiitiin diraamadhaan, weelluudhaan, walaloodhaan waan adda addaatiin wal dorgomsiisuun kun jira. Namni achi keessaa akka ba'uuf akka wal dorgomuuf hojiin kun jira. Sanaan caalatti garuu hojiin daddaraaroodhaan eegalame tokko waan baay'ee gaarii ture. Marsaa tokko gaggeeffamee ture. Marsaan tokko gaggeeffame namoonni baay'ees karaa sana bahuu danda'aniiru. Marsaa tokko haa ta'uyyuu malee achi keessaa namoonni ba'an xiqqaa miti. Hojiin sunis jaalatamummaa horatee marsaa lama ol akkas gaggeeffameet booda dhaabbate. Marsaa tokko lama akkas gaggeeffamuu isaanis akkuma alarraa hordofaatan ture. Waan bareedaa ture. Biiroo keenya kan waan sana eegale. Itti aansee sababoota garaagaraatiin yeroo sanatti yaadni kakka'ee akkuma sun xumurameen sababoota garaagaraati kan ka'aa ture. Addaan cituu isaatiif tokko haalli nageenyaa tures rakkoo waan ta'eef bakkaa bakkatti deemanii bifa sanaan itti deemuun rakkisaadha ture. Yeroo tokko bajetaan wal qabatee humna xiqqoo humna barbaada, bajetaa ramaduu barbaada, humna ogeessaa barbaada. Kanaan wal qabatee akka barbaadametti ittiin deemamne waan sun irra deebi'amee hojjetamuu akka qabu, moggaasaa sana qabatee bifa addaatiin hojjetamuu akka qabu nullee itti amannee bara kana numayyuu bara kana jalqabarraa eegaluudhaaf fedhii guddaadha qabna turre. Piroojeektiin isaa qophaa'ee ammatti sagantaan tokko eegalee jira. Namoota dhuunfaadhaan OBN faana waliin ta'uudhaan kan eegalee jira. Waan kun hin baratamne namnis baasii qaba waan kun waan ta'eef deeggarsa waan barbaaduuf walirraa tiksinee eegaluun barbaachisaadha amantaa jedhuun qabna. Isaan sanaafis achitti deeggarsa gochaa iddoo tokkotti humna walitti finnee hojjechuudhaaf otoo danda'ame gaarii ture. Garuu sun dhaabbata dhuunfaadhaaf waan ta'eef isaanis gama isaaniitiin hojii isaanii beeksisanii ittiin beekamuus barbaadu waan ta'eef isaanittis bifa dorgommii uumuun otoo hin taane isaanis akka itti deeman nutis immoo otoo dorgommii addaa hin uumin otoo isaan irratti dhiibbaan godhin daddaraaroo deemnee itti fufsiisuudhaaf akka sagantaatti qabannee waan jirudha jechuudha. Waanis waan addaan cituu qabu miti. Akkasitti kan kana duraa caala fooyya'ee kwaalitii isaatiinis qindoomina isaatiinis kan kana duraa caala fooyya'ee akka itti fufuu qabu amantaa guutuudha qabna. Waan adda addaatiin karaa adda addaatiin karaa hawwatummaan isaa adda ta'een itti deemuudhaaf fedhii guddaa qabna. Kan eegale sana jajjabeessa nama dhuunfaadhaanis haa ta'u isaaniifis deeggarsa gochaa kana gochuun naanna'ee aartii Oromoo guddisa waan ta'eef yoo baay'eetu maa rakkoo hin qabu. Garuu ammatti akkaataa konfiyuuzhinii hin uumneen sagantaan sun deemee itti immoo aansuudhaan daddaraaroonnis akkaataa itti deemuu kan qabannee jiru kaasuudhaafi.
Afaan mallattoo saba tokkooti, eenyummaa saba tokkooti. Afaan Oromootis akkasuma Biiroon Aadaa fi Turizimii Oromiyaa akkasumas giddugala aadaa Oromoodha. Afaan seenaa irratti wantoota xiyyeeffatan kitaabota hedduu baasee jira. Akka fakkeenyatti waaltiin afaanii wiirtuu 13 irra gahee jira. Kanneenis kan barreeffaman akka kitaaba 48 oli akka maxxanfamanii ba'an kanaan dura marii gaggeesserraa hubadheetiin jira. Yaa ta'uutii garuu akaadaamiin afaan Oromoodha hanga ammaa maaliif hundeeffamuu dhabee waan jedhame yaalaallu. Jalqaba irratti akaadaamii afaan Oromoo hundeessuu yaadni jedhu mataansaa mootummaa irraa kan ka'e. Giddugalli aadaa Oromoo kun gaafa hundeeffamu bilook bii kan jedhamu tokko odeeffannoo fudhadheetan ture hooggantoota achi jiran irraa. Bilook bii kan jedhamutu jira. Achuma keessatti ijaarsisa. Achuma keessatti bilookiin sun akaadaamii afaan Oromootiif akka hundeeffamee fi giddugallumtiyyuu akkasitti yaadamee hundeeffame waan dhimma seenas aadas qorachuu waan qabuuf itti dabalamuu qaba jedhameeti giddugala aadaa Oromoo jedhamee kan moggaafame malee gaafa giddugalli kun ijaaramu kaasee jira jechuudha yaadni kun. Kana qofa miti qorannoon barbaachisummaa isaa irratti hojjetame caaseffamni hundi isaa hojjetame hin barbaachisa jedhamee 1998 kan barreeffamni hin jira. Namoonni humtiyyuu kaasan baay'een isaanii asirraa ka'u baay'ee dokumentii dhuma kana fudhatanii piroojeektii qaba kan jedhan illee hin jiru. Piroojeektichi garuu nu bira kan jiru. Piroojeektii asaayimentii irratti hojjetanii babal'isaniiru hin beekne sirriidha. Achi dhufanii fudhatanii asaayimentii irratti hojjetaniiru. Piroojeektii irratti hojjennee yuunivarsiitiitti kan yayyaalanis hin jiru. Yuunivarsiitii irratti hundaa'uu hin danda'u akaadaamiin afaan Oromoo. Instituutii qorannoon waan adda addaa hojjetamuu danda'a. Akaadaamii afaan Oromoo kun maal hojjetaa maal kan hojjetu jechuudha. Akaadaamii afaanii akka waliigalaatti yoo ilaalle kan jedhu laaluun hin barbaachisa. Hojiin isaa inni guddaan waaltineessuu irratti hojjetaa, qorachuu irratti hojjetaa. Waan hojjetame kan ammoo akkanatti barreeffamuu qaba jedhee dikteet gochuu kan danda'u yookiin immoo ajajuu kan danda'u, prescribe gochuu kan danda'u qaama akkanaa jechuudha. Waan kun akkanatti dogoggora kana qaba barreeffamni kuni. Waan kun ulaagaa isaan guunne akkanatti barreeffamuu qaba. Seerluga isaan guunne jedhee qoratee waan qorate sana ammoo fakkeenyaaf OBN kana fayyadamuu qabdu jedhee aangoo guutuu qabaate kan hojjechiisu sana jechuudha. Ammas sanaaf aangoo hin qabu jechaa hin jiru biiroon. Aangoon qabu kun caalatti qindaa'ee yuunivarsiitii irratti waan hojjetamu hayyoonni kan hojjetanis walitti fidee hojjechuudhaaf akaadaamiin afaan Oromoo jiraachuu isaatti nuti ni amanna. Inni kun akka waan dogoggora ta'u maaltu achi keessaa hanqata jedhamee irratti mari'atamee amma gumiitu jira. Gumii waaltina afaan Oromootu jira. Gumiin kun 1985 irraa kaasee hojjechaa ture koreedhaan. Iddoo garaagaraatti hayyoonni walitti babba'anii hojjechaa turanii jechoonni baay'ee moggaafamaniiru. Kana weebsaayitii irraas banxansaanis hard koppiidhaanis argachuun hin danda'ama. Barreeffamoonni adda addaa qorannoon kan gaggeeffaman hin jiru. Gumiin kun amma barbaadamu yeroo wanni isaa eeggatee wal ga'an turre. Kun hanqina hojii hanqina hoogganuuti malee kan dhorke miti jechuudha. Akaadaamiin kunis akka hundoofne waan dhorku hin jiru pirinsipil. Garuu omtuu akka hin jirretti kan ka'utu sirrii miti kan nan jechaa jiru. Inumayyuu naannoon Tigraay achi dhufee dokumentii qophaa'e ilaalanii naannoo Somaaliitis naannoon Somaalee muuxannoo gaarii fudhataniiru. Achirraa dhufee fudhate. Amma maqeessuu fi humnatti gochuudhaaf yoo ta'e malee hojiin akaadaamiin afaan Oromoo hojjetu dameen qorannoo afaaniin jira bar giddugala aadaa Oromoo keessatti biiroo aadaa fi turizimii Oromiyaa jalas hin jira godinoota irra caasan irratti hin jira afaan irratti. Inni kun kana caalumna godhachuu qaba jedhamee yoo ka'e gaariidha. Gaappiin gumiin qabu, gaappiin koreen qabu yookiin qaawwan koreen qabu kun adda baafamee akaadaamii tol guddachuu qabaa kan jedhu kun gaaffiidha. Garuu abbaan qabu omtuun hojjetamne waan akaadaamiin hojjechuu qabu omtuun hojjetamne kan jedhamee ka'u kuni xiqqoo dukkaneessanii agarsiisudha. Namoonni tokko nan dhaga'anis namni dhufee kanan qaba jedhee yoo jiraate nu faana nu gaafatee nu gargaaruudha qaba. Nuti karoora keenya waggaa 10 keessatti 98 yaadamee ammaatti maaliif ture kan jedhu waan inni tilmaamu kan tursiise jedhee kan inni yaadu koreen sun jiraachuunsaa gumiin sun jiraachuunsaa akka turu godheera jedhee tayyaada. Gumiinuu jira, gumiinuun hojjetaa, waaltineessu irratti hojjenna, qorannoo irratti hojjechaa jirra. Akaadaamiinis kanuma hojjeta jedhanii ture jedhee tiyyaadaan ofii kootiif akka yaadutti.
namootanis maaliif ture yoon jedhee gaafadhu of course caaseffama dabalataan barbaachisaa wantoonni loojistiksii wal qabatanii jiran jiraachuun hin malu isaan kun hudhaa biraa ta'uu danda'u garuu waan koreen yookiin gumiin hojjetaa ture kun hojiin qorannoo afaanii achitti hojjetamaa ture maxxansi waaltineessi hojii hojjetamaa ture kun qajeelfamni barreeffama barjaalee wal qabatee bahe kunii fi hojjetamaa jiru kun waan dagachiise natti fakkaata haa ta'uuti gaaffii jirurraas kaane wantichi cimu waan qabu kana caala cimaa waan ta'uu qabuuf gara akaadaamiitti guddisuun barbaachisaadha jennee karoora keenya waggaa 10 istirateejik pilaanii keessatti qabannee jirra. Isa kana har'uma kaanee nama 10 yookiin 15 yookiin waa qaxarree har'uma kana hundeessinee har'uma kana hojiitti kan galchinu hin ta'u. Maaliif marii barbaada? Loqonni afaan Oromoo kun loqonni achi keessa jiran hayyootan irratti mari'atamuu qabu bifa kamiin qajeelfamoonni wanni hojmaan taf kan ta'an maanuwaaliin adda addaa jiru isaan sun gara qajeelfamaatti yookiin dambiitti guddatanii bifa kamiin ijaaramni isaa akkam fakkaachuu qaba walitti hidhamiinsi dhaabbilee qorannoo faana yuunivarsiitota faana qabaatan maal ta'uudha qaba akkamiin hojjechuu qaba akkamiin deemuu qaba kan jedhu waltajjii gurguddoo barbaada jechuudha marii hayyootaa barbaada hayyoonni keenyas kan nu deeggaruu qaban bifa kamiin ijaaramuu qaba jalqaba hanqina gumii fi koree kanaatu ilaaluu barbaachisa gumiin maal hojjeta gumii yookiin koree waaltanaa kun maal hojjeta maaltu isaa hanqate giddugala aadaa fi aadaa Oromoodhaa maal hojjechaa ture qorannoo irratti maal hojjechaa ture maaltu isaa hanqata gaaffiin kun adda ba'a barbaachisummaan isaa irratti diskas ta'a caaseffama akkamiin immoo qabaata kan jedhu irratti mari'atama waan lamaadha kan hojjetu akaadaamiin afaanii kun tokkoffaa jechoota haaraa moggaasaa inibsaa qorannoodhaan wal qabatee akkanatti barreeffamuu qaba kan jedhuun kaa iddoo afaan Oromoo ga'e kanan xiinxalaa asirra geenyerra jedhaa sanammoo walitti qabee gara hojiitti gaafa hiikummoo dhaabbilee barnootaa fi dhaabbilee miidiyaatiif dhaabbilee mootummaa birootiif akkanatti barreeffama akkanatti dubbifama akkanatti seerrugni isaa akkana ta'uu qaba jedhee kallattiidha kenna jechuudha. Kallattiin sun authoritative power yookiin immoo aangoo dirqisiisuu qabaata jechuudha. Kun biiroon jalqabarraa wanni irratti biiroon qabaatee jira sana jalatti dambiidhaan haa ta'u hojmaata wayiitiin qajeelfama wayiitiin dhaabbachuu akka qabu itti amannaa kun garuu mari'atamuu qaba akkamitti deemuu qaba fuulduratti hojmaan isaa akkam ta'uu qaba kan jedhu loqodoota jiran kanas loqodaa Oromiyaa afaan Oromoo keessa jirus giddu galeessa godhachuudhaan akkasitti yoo hojjetan waan milkaa'aa waan hojjechuu danda'u tokko hundeessuun hin danda'ama kun waan dagatamee fi waan barbaachisu jedhamee gatamee miti hayyoonni deddeebisanii kaasuun isaanis ka'umsuma sadarkaa biirootti ka'ee qorannoo waraqaa qophaa'e irraa ka'aniiti garuu yuunivarsiitii irratti hundeeffamuu qaba kan jedhu yuunivarsiitonni haa hundeessan galtee guddaadha biraanchii faa ta'uu danda'u fakkeenyaaf biraanchii qorannoo ta'uu danda'u garuu aangoo authoritative yookiin aangoo prescribe gochuu aangoo ajajuudha qabaachuu kan danda'u yuunivarsiitonni waan dhaabbataniif ni qabu ni beekama achirratti damee godhanii asitti immoo kan aangoo kana kan qindeessuu fi kan inni jedhu gochuun hin danda'ama bifa kanaan yoo ilaalame malee akka waan mootummaan hin barbaanne akka waan hojiin hojjetamaa hin jirreetti kan ka'u kun waanuma mootummaan kaasee itti qoratee lafa kaawwame kan inni cinaatti dhiisanii akka waan humtoo hin hojjetamnee fi zeeroorra akka jirutti kaasuun gaarii hin ta'u akkuma isin beektan miidiyaadhaan miidiyaan keessan akkuma hojjettoonni keessan isin beektu kana naannoo Tigraay dhaqxanii ilaaluu dandeessu, Sumaalee ilaaluu dandeessu. Asii fudhataniiti waanuma piroojeektii nama dhuunfaatiyyuu miti piroojeektii biiroon aadaa fi turizimii qopheessee ni barbaachisa jedhee haa ta'uuti kan namni sababoota nama jedhe kanaaf natti fakkaata yookiin xiyyeeffannoo dhabee ta'uu danda'a turuunsa. Inni akka xiyyeeffannoo keessa galuu gochuunsaa yaadni kun ka'uunsaa gaariidha garuu akka waan kireetiv ayidiyaa miti kan dhufe addunyaarras hin jira. Addunyaa irratti waan jiruuf muuxannoon kun waan jiruuf biyyoota garaagaraa afaanonni naannoleenis itti fayyadamaa waan jiraniif wannidha waan namni tokkotti ciisee cinqamee dachee irra kan hin jirre fide otoo hin taane waan hojmaata jiru waan ta'eef kun waan diddamuufis hin qabu jechuudha waan dhorkamuufis hin qabu piroojeektiin addatti qophaa'ee jiru kana wanni adda iddoo biraa kan jiru miti numa bira kan jiru isa hojiitti kun gumii kanaa fi hanqinoota inni qaban fooyyessanii akaadaamii afaan Oromoo hundeessuun baay'ee barbaachisaa ta'uu isaarraan kan ka'e nuti sitti amannee karoora ragga'e hin qabna hayyoonni irratti mari'atanii garuu yeroo gabaabaa keessatti kallattii qabsiisaa caaseffama isaa bifa kam qabaata kan jedhu
qobaatti biiroo qofaan hin goonu akkam ta'uu qaba kan jedhu. Kana duras afaan Oromoo kan kanaan ga'e adeemee hojii akkanaati. Gaafa afaan Oromoo jalqaba afaan barnootaa ta'u hooggantoonni yeroo sana jiran biiroo barnootaa jalatti hayyoota iddoo gara garaatii fidanii godinoota Oromiyaa otoo afaan Oromoo akkana namni taa'ee wal bira taa'ee sirriitti walii galuu hin danda'in durayyuu walitti fidanii godina adda addaati afaan waaltinaa'een kitaabni barnootaa qophaa'ee sanatti aansee miidiyaan dhufee waan adda addaa hojjetame jechuudha. Kana keessatti afaan Oromoo guddatee sadarkaa irraa kana kan ga'e har'a immoo hanqina adda addaa qaba. Hanqinni kun iddoo tokkotti abbummaadhaan qindaa'ee hojjetamuu akka qabuuf dhagaa'ummaas akka qabaatuuf humna isaa amma jiruu kana cimsuu barbaachisa. Kanaaf akaadaamii afaan Oromoo hundeessanii qorannoowwan iddoo addaatti faffaca'ee jiru kana walitti qabu. Isa immoo galtee godhatanii iddoo hanqinni jirutti akkanatti sirreessi akkanatti barreessi jechuun barbaachisaadha. Waan dagatamuu hin qabne ammas irra deebi'ee kan hin dubbadhu biiroon aadaa fi turizimii waaltineessuu irratti sadarkaa baay'ee istaandardaayzeeshinii irratti akkamitti hojjettu jedhanii yeroo ajaa'ibate ta'aa turetu ture naannoleen biraas mootummaan federaalas kanarra waggoota dheeraadhaan dura. Oromiyaan dursee waan kana ilaalcha keessa galchee bal'ina Oromiyaa bal'ina afaan Oromoo ilaalcha keessa galchuudhaan labsiidhaan jira amma istaandardaayzeeshinii afaan Oromootti waaltineessuu irratti hojjeta jedhee labsiidhaan biiroo keenyaaf kennamee jira. Hojiin hojjetamaa ture guutuu miti garuu hin jira. Hojii kana haaluun hin danda'amu waan qabatamaa lafarra jirudha. Garuu hanqinoonni hin jira. Afaan kun akka waan duubatti deebi'ee fi dadhabee wayiitti akka ilaalamuus hin qabu. Akka waan homtuun hojjetamneettis akka waan quban qabaatamneettis ilaalamuu hin qabu. Waan hojiin kun hojjetamuu fi hojiiwwan qabatamaatti ijaan argaman kun adabsiisuu illee hin dandeenye. Kan dogoggorteettaa sirreessi jedhamee yoo dide adabsiisuun hin jira. Cufuu biizinasii isaa cufuun kan mootummaas akkasuma jechuudha hin jira waan ta'eef waan qabatamaa lafarra jiru kana laalanii hayyoonnis hanqinni isaa kanaa kanaafuu akaadaamiin immoo iddoo kanatti hin barbaachisa jedhanii akkanatti yoo gorsa akkanuma ta'utti kennan quuqamarraa ka'eeti kan wanni jechuudha fi miti waan hubatamuu qabu balaaleffachuudha fi miti garuu yaadni isaa kan jibbame miti yaada gaariidha maaltu hojjetame hanqinni isaa maali kan amma jiru kun caaseffamna amma jiru kun jechuu irratti deeggaruudha qabu bifa kamiin immoo hundaa'uu qaba kan jedhu deeggaruudha qabu waan piroojeektii xixiqqaa wanti sanarra kan darbeedha jechuudha akaadaamii afaan Oromoo hundeessuun loqoda afaan Oromoo keessa jiru hubachuun barbaachisaadha inni kun akkamiin wal simee akkamitti waaltinaa kan jedhu mataa isaa irratti qorannoo gaggeessuu qabu. Wanni wayii caasaa akkanaa qabaataa itti gaafatamaan akkana ta'a maal ta'a jedhanii lafa kaa'uu sana osoo hin taane istiraakchariin qabaata sun waan salphaadha. Sanaa olitti loqonni kun meeqatu jira jechi iddoo tokko jiru iddoo biraan jiraan akkamitti fudhatama jechi haaraan akkamiin moggaafama kan jedhu irratti qorannoo guddaa barbaada jechuudha. Hayyoonni kanarratti hojmaata waan jiru hin jira kanarratti nu deeggaruudha qabu gumiin sun laafadha koreen sun laafadha. Namni dhaabbataadhaan miti iddoo adda addaatii walitti dhufeeti kan yeroo yerootti wal argee deemu innumti iyyuu immoo ciccitaadha. Hanqinni kun kan haaluu dandeenyu miti hanqina guddaadha kuni. Inni kun garuu bifa akaadaamiitti ce'ee namni dhaabbataadhaan hojii kanarratti kan hojjetu qorannoo asiif achitti hojjetamu kana kan walitti fidu dhaabbileen adda addaa immoo akkasitti akka barreessan namni kitaaba barreessu akkasitti akka barreessu dirqisiisuun hordofuun akka jiraatu yookiin ajajuudhaaf hojiitti kudha aangoon hin jira hojiitti kudhaaf akaadaamiin afaan Oromoo akka barbaachisu amanuurraa kan ka'e nutis karoora waggaa 10 bara darbii baafne keessatti hojii guddaa afaan irratti hojjenna jennee qabanne keessaa isa kana jechuudha maaliif tureen sababa adda addaa kaasuun hin danda'ama warri turanis kana kaasuu kanaaf ture jechuun danda'u ani bakka isaan jiretti kaasuu hin danda'u garuu tilmaamni koo kanaa jechuudha. Akaadaamiin afaan Oromoodha fedhii uummata Oromoo guutuudhaaf yeroo gabaabaa keessattis hundeeffame gaaffii uummata Oromoo akka deebisu abdii qabna. Egaa namoonnis kana kan kaasanii fi muuxannoowwan gaggaarii naannoleen asii fudhatanii deemanii akaadaamii afaanii yoo hundeessan rakkoo hubannootirraa kan ka'edha kan kaasaa jiru. Kanaafuu amma hubantoota kaasaa jirtuunis hubannoon hawaasa keenya caalatti gabbataa akka jiru abdiin qaba. Marii malkaa aartii kanallee kan qopheessineef kanumaaf. Gama biraatiin gaa kan wanti hafe jedhee yaadu walitti dhufeenya biiroo aadaa fi turizimii fi dhimmoota waliin jiru. Kan waldaalee aartistoota kaasnee jirra. Biiroo barnoota Oromiyaa yuunivarsiitiiwwanii fi miidiyaalee wajjiniin wantoota jiran haa kaasnuti. Kanarratti wanti jettu yoo jiraate. Yaada gaariidha. Biiroon aadaa fi turizimii hojiin hojjetu keessatti waan booldi ifatti namni hubachuu danda'u kan kaawwame keessa hojii hunda hojjetu keessatti seenaa irratti aartii irratti afaan irratti qabeenya turizimii irratti ni qorachiisa ni qorataa qaama dhimmi ilaalu faana ni hojjeta kan jedhu qaba iddoo almost hunda isaa jechuu dandeenya.
waan akkanaa akka misoomu ni hojjeta ni deeggaraa akka hojjetamu ni taasisaa qaamolee garaagaraa faana ni hojjeta jedha. Qobaa hojjeta waan jedhu almost hin jiru achi keessa. Qobaasaa eegalee qobaasaa fixa waan jedhu hin qabu. Aangoonumti keenya labseenumtis deebi'ee hojumti kuniyyuu hojiinumti aadaa, hojiin turizimii, hojiin aartii qaama dhaabbata tokkoon kan hojjetamu miti. Isa kana keessatti hojiin dhaabbilee adda addaa faana hojjetaman ni jiru. Garuu hojiin hojjetamu kun baay'ee ciccitaa fi rajaa'ilu waan ta'e qindaawaa miti hojumaata hin qabu. Hojiiwwan taateedhaan hoogganamanidha baay'een isaanii yookiin immoo sadarkaa tokkotti hojiin tokko eegalamee dhumatee akkaataa itti deemantu jira. Garuu waliin hojiin hin jira sadarkaa hundattiyyuu. Hojiin yuunivarsiitota faana hojjetamu keessumaa baay'ee bal'aadha. Akka biiroo qofatti otoo hin taane caasaan keenya godinarra jiru yookiin magaalarra jiru kan yuunivarsiitii isa bira jiru faana yookiin kaampaasii isa bira jiru faana hojjanne hin jiru. Akka biiroottis wantoonni ceenee hojjannu hin jira. Fakkeenyaaf konfiraansii afaan Oromoo afaan federaalaa taasisuu irratti simpooziyemii qophaa'e irratti yuunivarsiitii Amboo faana hojjanne irraa dhimma qorannoo turizimii irratti yuunivarsiitii Jimmaa faana hojjanne irraa yuunivarsiitii Bulee Horaa faana yuunivarsiitiin Madda Walaabuu faana dhimma sirna gadaa Sikkoo Mandoo irratti hojjannee jirra. Godinoonni immoo bakka jiranitti yuunivarsiitota hunda faana yuunivarsiitii isaan bira jiru faana bakkuma jiranitti deeggarsa addaati kan godhamaa jiru. Qorannoo irratti hojii gurguddaa Adama yuunivarsiitiin qorannoo guddaa tokko caasaa keenya achi jiru faana hojjechaa tureera. Salaalee yuunivarsiitiin Gugsii Fardaa irratti caasaa achi jiru faana hojjetaa tureera. Hojiin yuunivarsiitota faana hojjannu dhugaa dubbachuudhaaf maallaqa deeggaruu irraa kaasee maallaqa deeggaruu akka bajetu wanni gochuudhaa kaasee qabeenya adda addaa kennuudhaa kaasee caasaan kun caasaa baay'ee wanni qabu miti. Deeggarsa adda addaa gochuudhaaf humna namaa leenjisuu, qorannoo irratti leenjisuu, afaan irratti waan adda addaa irratti leenjisuu, maxxansa adda addaa irratti asuma yuunivarsiitiin Finfinnee ogeeyyota qorannoo irratti ogeeyyota keenyaaf ekspertootaaf leenjii baay'ee gaarii ta'e yeroo garaagaraatti kennee jira. Yuunivarsiitonni kaanis akkasuma gochaa jiru. Jimmattis odeeffannoo akkasii nan qaba. Caasaa achi jiru. Caasaa keenya biiroo irra jiruufis giddu gala aadaa Oromoo irra jiruuf leenjii adda addaa kennaatti kan turani. Gulaallii kitaabota adda addaa irratti kitaaba barnootaa daa'immanii kan deeggarsaa yuunivarsiitii Finfinneetti kan maxxansuudhaaf adeemsa keessa jiru. Kun hariiroo nuti yuunivarsiitota faana qabnudha. Dhaabbileen kaanis akkasuma jiru kan waldaalee artistootaa kaasee jira. Waliin hojjechaati kan jiru. Walitti dhiyeenyanii kan hojjechaa jirru. Dhaabbilee abbootiin gadaa haadholiin siinqee hin jiru jechuudha. Qaamonni steekholdaroonni keenya baay'ee bal'aadha. Biiroo barnootaa faana immoo addatti waan waliin hojjechaa jirutu jira. Qaama federaalaa faanas kan hojjennu jira. Biiroo barnoota Oromiyaa faana hojiin isaa gaafa xumurame dubbachuu irraa wayyaa yoo ta'e malee hojii guddaadha kan hojjechaa jirru. Wantoonni qorataman sirni gadaa sirna barnootaa keessatti akka galuuf hojii guddaa waliin eegallee jirra. Duraanis waliin hojjechaa turre. Garuu amma kan nuti duraan toora xiyyeeffannoo keenya kan jiran irratti tokko daballee addatti qooda fudhattoota faana hojjechuu qabna jennee toora xiyyeeffannoo keenya inni guddaa goonee kan karoora waggaa 10 keessatti istirateejik pilaanii keessatti kan qaban qooda fudhattoota faana bifa adda ta'een hojjechuu kan jedhu. Isa akkam jechuudha. Hojmaata dhaabbataa ta'e yuunivarsiitota faana fooramii qabaachuu maal irratti yuunivarsiitonni nu gargaaruu danda'u. Kan amma eegalleen jiru Madda Walaabuu faana garaagaraa faana akka biirootti kan eegalleen jiru akka godinaatti kan hojjetamu hin jiru. Ciccitaa bifa ta'een otoo hin ta'in yuunivarsiitonni Oromiyaa keessa jiran bifa kamiin dhaabbataadhaan fooramii tokko qabaannee waltajjii tokko qabaannee yoom wal arginee eenyutu maal irratti kan hojjeta kan jedhu qajeelfamaan hoogganamuu qaba jenneeti kan amanne. Namni tokko hooggansi sadarkaa biirootti dhufuus haa ta'u yeroo barbaade yuunivarsiitii tokko faana hojjete yeroo barbaade kan dhiisu otoo hin taane dhaabbataadhaan biiroo barnootaa faana waltajjii tokko dhimma dubartootaa faana waan hojjennu waltajjii wal fakkaatuun yuunivarsiitota faana akkasitti yoo kan deemnu ta'e hojiiwwan aadaa fi aartii irratti hojjetaman amma argaa jirru yuunivarsiitonni garaagaraa instituutii qorannoo seenaa aadaa sirna gadaa kana dhaabaa jiru. Yuunivarsiitiin akka Bulee Horaa digirii lammaffaa sirna gadaatiin kennaa jira. Waan asitti hojjennuuf nuuf inpuutii guddaadha jechuudha. Galtee guddaadha jechuudha. Isa kana walitti finnee hojjechuudhaaf caaseffamaa fi hojmaata dhaabbataa tokko qabaannee yuunivarsiitota faana eenyu faana waa'ee maalirratti hojjenna
gadaa xiqqoo mandoo qorachuudhaaf irratti hojjechuudhaaf gabbisuudhaaf babal'isuudhaaf dirqama biiroon hojjetee keessaa bahuu dhiisuu danda'a. Yuunivarsiitiin Arsii keessa jiru, yuunivarsiitiin Baalee jiru, yuunivarsiitiin Madda Walaabuudha. Biiroo faana yoo qindaa'e kanarratti hojjechuu hin danda'a. Turizimii naannoo Baalee jiru, hawaasa turizimii naannoo sana jiru, gaarreen Baalee kun qabeenya Madda Walaabuu jiru, giddu galaa bakka seenaa Madda Walaabuu jiru irratti hojjechuudhaaf yuunivarsiitiin achi jiru faana hojjechuun irra salphaa ta'a. Maaliif biiroon hunda kana waan aadaa kana hundayyuu wal ga'ee hojjetaa qorata jedha amantaa jedhus hin qabnu. Qajeelfamnumti nuu kenname fi aangoon nuu kenname labsiin biiroo kana hundeesse qaamota kaan faana hojjechuu jedha waan ta'eef waan qorannu kana sirran sinqee yoo qoran amma qoratamee jira warra federaalaa faana ta'uudhaaf dhumatee maxxansaaf galee jira qoratamee taa'uu hin qabu galuu qaba dhaabbilee barnootaa keessa galuu qaba barnoota keessattis akka calaqqisu gochuudha kaarikulamii keessatti akka rifleekti ta'uu gochuutu nurra jiraata isa kanaaf immoo qindoomina dhaabbataadhaan hojjechuu waliin hojjechuu nu barbaachisa jennee qajeelfama waliin hojii qooda fudhattoota yookiin stakeholderii keenya faana kana turizimii irrattis akkasuma jechuudha. Walitti dhufnee karaa dhaabbataa ta'een hojjechuu qabna kan jedhu qabannee jirra amma ammaatti waliin hojii gaariitu jira hariiroo gaarii jira waan namatti tolu keessaa seektarri kun seektara kam caalayyuu namni sin deeggara jedhee kan dhufu biyya alaas biyya keessaas maal waliin hojjenna jedhee kan dhufu bal'aatu jira fedhiin qaba jechuudha waa yaadaa waa eenyummaa kanarratti waan ta'eef turizimii irratti dabalatee maal waliin hojjenna kan jedhu baay'eetu jira akkasuma immoo fedhiin immoo riisoorsii irratti nu biraa barbaadamus guddaa ta'uurraan kanaaf hanqinni tokko jira malee waliin hojjechuu irratti fedhii guddaatu jirasi sanaan malees hojjechuu eessa akka hin dandeenyes ni amannaa isa kana immoo dhaabbataa waltajjii dhaabbataa goone hojjechuun akka nurra jiraatu nan amanaa miidiyaadhaanis waan wal fakkaatutu jira. Miidiyaan hedduun iddoo hedduutti yoo laalle hojii tokko hojjechuudhaaf dhaabbataadhaan yookiin sagantaa qilleensaa bitatanii akka hojjetamudha iddoo baay'eetti nuti humna sanaallee hin qabnu akka biirootti biiroon tokko miiliyeensi wanni godhee akkas gochuu danda'a nu garuu miidiyaaleen nu faana hojjechuudhaaf fedhii hin qabu miidiyaa keessan OBN dabalatee miidiyaan kaanis hin jiru kan akka maxxansaa kan akka bariisaa kan akka faanaan nu faana dhiyaatanii hojjechuu fedhii guddaadha qabu eenyummaa uummataa irratti aadaa uummataa irratti EBC dabalatee yeroon isaanitti wanni jedhan hin jira otoodhuma nuti addatti hin kaffaliniif maal hin jedhiniif hariiroo aadaa irratti fedhii hojjechuu qabaniin kan faana hojjennu hin jira isa kanas dhaabbataadhaan waliin hojjechuun kan barbaachisuudha maaliif waan hojjenne kana beeksisuudha barbaada. Afaan Oromoo irratti waan qoratame jecha waaltinaa jecha mogga'e kana uummata biraan ga'uu barbaachisa kanaaf immoo miidiyaa malee hojjechuun hin danda'amu isa kanaaf waan hojjetame kana miidiyaadhaan ga'uu irratti gama keenya hanqinni jira miidiyaaleedhaan jechoota kanatu mogga'ee kana fayyadamaa asirratti nu deeggaraa jechuun waan barbaachisuudha isa kana caalatti miidiyaaleedhaan alatti hojjechuu waan hin danda'amneef miidiyaaleedhaan walitti dhufuu akka barbaachisuudha hariiroon keenya jiru gaariidha. Namni fedhiidhaan deemee hojjeta miidiyaaleen dhuunfaallee akkasii miidiyaaleen mootummaallee akkasii fedhiin hin hojjetu garuu isa kanarratti caalatti wantoota hojjennu kana biraan geenyee qorannoo kana qabna isni kun uummata bira akka ga'uuf akka irratti hojjetamuuf jennee itti deemu kan nu barbaachisu kana caalatti hojjechuu akka nu barbaachisu nan amana. Baay'ee gaariidha gaaffiiwwan ana bira jiran xumuree jira dhumarratti dhaamsi darbuu qabu. Jara kan jettu yoo jiraate carraa kanatti fayyadamuudhaan dabarsuu dandeessa. Haasaa keenya keessatti kakkaasitan jira gaa ulfaadha isinis akkasitti dhimma aartii irratti xiyyeeffattanii akkasitti hojjechuu keessaniif baay'ee ulfaadha. Qaamoleen biraallee isinirraa muuxannoo kana fudhatanii hojjechaa kan jiran hin jiru kana caalatti akka hojjetan abdiidhaan qaba dhimmoota keessumattuu dhimmoota seenaa Oromoo aadaa Oromoo aartii Oromoo irratti tumsaa nama hundaa barbaachisaa. Biiroon kun qofaatti bara kanas baroota darbanis baroota dhufaniifis dhimma aadaa dhimma aartii dhimma afaanii biiroo tokkorraa iddoo barbaannu nu gaa jedhanii eeguun hin ta'u isa kanarratti tumsa baay'ee barbaada fakkeenyuma yoo fudhatnee ilaalle afaan Oromoo irratti hojiiwwan hojjetamuu qaban qubeen jajallate jenna qubee namni sirreesseen barreessu jenna garuu akkaadaamii afaan Oromoollee yoo hundeessine sun hin dhumatu jechuudha biiroon barnootaa waan hojjetu qaba. Manneen barnootaa iddoo jiranitti waan hojjetan qabu. Yuunivarsiitonni amma yuunivarsiitiidha barsiisaa qubee sirreessuu hin dandeenyetu barsiisaa ta'e PhD qaba jedha gulaalaa kitaabati qubee immoo hin beeku.
garuu nuti ji'uma 3 ji'uma 4tti barsiisonni barsiisanii qubee sirreessinee barreessina kana qoratan dhaabbileen barnootaa keenyas hayyoonni keenyas maali rakkoon keenya afaan keenya maaliif qulqullina barreessuu dhabe afaan kamuu qulqullina barreessuu irratti ingiliffis hin qaba ispeelingiin otoo inni ta'uu baatee hojjetamu jechuudha kana maali jedhanii akka qoratan qaawwaa barbaadanii akka nutti himan akka nu deeggaran guddina afaan kanaaf akka tumsan dhaamsa koon dabarsaa ulfaadha. Marii keenyarraa waa hedduu akka hubattanis muuxannoowwan gaggaarii darbaa turerraa hubannoo keessanis akka gabbifattan abdii qabna. Obbo Kabbada Deessisaa hoogganaa Biiroo Aadaa fi Turizimii Oromiyaa yaada bilchaataa aartii irratti nuu kennaa turaniif maqaa daawwattoota keenyaa fi OBN'tiin guddaan galateeffannaa. Isinis nu feetanii nu jaalattanii nu faana waan turtaniif galata argadhaa. Qophiileen malkaa aartii biroo itti fufu yeroo gaarii isiniin jenna.